Ashama harka funee kabajamtootaa fi hordoftoota chaanala Hayyuu Faayin kabajamtoota ilmaan Oromoo hundi keessanuu guyyaa irraa kana walaloo ajaa'ibaa mala diina ittiin cabsan tajettuun isiniif qabadhee dhufe walaloo tana jalqaba irratti akka ajaa'ibaatti isinitti toltii abdiin isinirraa qaba jalqaba sheer godhuudhaan viidiyoo keenya laayik godhuudhaan hamma dhumaa nu wajjin daawwadhaa mee gama walaloo sanii waliin ichi hayaanuun isiniin jira. Yaada fala hiyyoomnee himmoomnu yaa qaali haqa ofii eeggachuuf shiraxaxuun halaali sodaannee harka kennuurra kottumee akkana goona haada booru sakaalluun arra dho'isinee foona diina keenya mo'achuuf isumaan walii galla tokko duraan hoo'isaatii tokko duubarraa qala ati diina koo fakkaadhu michuusaa haasase'u riqicha itti fakkaattee haa gobeensarra ce'u isa biratti wal shakkaatii kophatti wal amanaa goolii takkatti galchuuf garee faallaa taphadha. Oggaa bakka san jirru bareechinatti aari garaadhaan eebbisi afaaniin abaari karaa kootti haada hidhi anniin hin darba maqee ulee koo fuudhii darbi anniin fidadha dhaqee iccitiiwwan dheeraasaa lafa jalaa naa raabsi ammana isaatiin gubaa ati banziilaan dhaamsi midhaan koo je'eeti dhiyyaa ati harama cirii an duubattiin dhokadhaa ati gaachana jirii ati summii naaf ergi anaan nyaachuu dida warqeedhaan na darbadhu fuudheetiin mana fida mana isaa keessa teenyee shiraan diina sakaalla dandamachuu dadhabee harka kennuu yaqiina har'a booyaa gurrannee booru kofflaa daakkana dhugaa keenya argachuu shiraan karaa saaqana. Dhiisi isa darbee hin laalin deebitee if duubaaf miti if duraaf uumamte kaleessi seenaa fi jiraachuu hin ta'u kan darbeera gaaris hamaa ta'u akka baraa ilaalee ergaansiif soome dhugaan beekuu dhiisee abjuu sobaa tilmaame sobni kee gurguddaan yaada koo dhimmime sammuu koo sossobeen soba keef gabroome ijoo koo dunuunfadheen daandii koo sitti laadhee arraba koos liqimseen afaan koo haqadhee qarootoo lagadheen dunuunfachuu filadhee dubbii siif dhiiseen afaan kee eeggadhee ergaan hunduu dhiisee kan koos kan kee godhee hamaa koo hawwitu maaltu akkana si godhe hamaa koo hawwitu maaltu akkana si godhe gufuutu yaabbatee karaa keenya gubbaa xiyyeeffannoon deemii hin jarjarin gurbaa al tokkoo miti barriisutu darbaa dogoggora seentee hin xureessin abbaa kan ajjeestee dhiigaaf dhiiga laatiin isaan bushaa'aniif ati hin bushaa'in warra afaan warqee kan gubbaan sabboontota warra garaan haraqee kan keessi saroota adda baasii barii of argattaa tarii dhungoo jibbaa dhaamsuun kan jaalalaa haa ibsinu dhaloonni gootni ni yaada dhaloota itti aanu bishaan qallatee jettee dubbii yoo kajeeltee siitu si nyaate siitu si qalatee lafti kooti jettee nama hin dhiibini warra kaayyoof manaa ba'e karatti hambisuu qoreen baasuu dhalootni hambisu qoreen baasuu dhalootni hambisu. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya walaloo guyyaarraa akka raakamatiin abdii guddaan isin qaba walaloon ergaa guddaa dabarsiti mee bakka hunda share godhaatii bakka hunda naagaa chaanala kana garuu subscribe godhaatii na gammachiisaan isin jira akka waan guddaa hojjennu abdii guddaa ofirraa qabna kanaaf gaa hamma viidiyoo biraatti walitti deemnutti bye bye. All set.